Harka fuunee akkam jirtu daawwattoota keenya kabajamoo. Amma kan argamnu iddoowwan Itoophiyaa keessatti baay'ee qabbanaa'aa ta'ee Dabbaala irratti kan argamnu addatti ammoo mana hidhaa Lij Iyyaasuu jedhamuudhaan kan beekamu. Tarii mana hidhaatiif tarsiimoo waan ija'amaa hin anaaf gaafii ta'uusi garuu iddoowwan mana hidhaatiif tarii keessaa miliquudhaaf rakkoo ta'an keessaa isa tokko waggoota 80 maaliin duratti iddoo Itoophiyaa keessatti filamee Lij Iyyaasuudhaaf kan qophaa'edha. Mana hidhaa Lij Iyyaasuu mee keessa seennee mana hidhaa kan bitaa fi mirgaan osoo hin ta'in fuula duraatii fi fuula boodaatiin gara duubaatiin qofa eeggamu bitaa mirgaan hin eeggamu maaliif qarreedhaa siif achiini garuu immoo fuula duraa fi fuula boodaatiin qofa daawwatama akkamiin ijaaramee seenaan isaa maal fakkaata kan jedhu isin daawwachiifna qophii simboo keenyaatiin daawwattoota keenya mee nu faana bu'aa. Hayyagaa daawwattoota keenya mana hidhaa Lij Iyyaasuu kan ta'e iddoo seenaa qabeessa ta'etti kan argamnu balbala tokkoffaa seenaatiin kan jiru keessa isaa immoo nama nu daawwachiisu ogeessa qabna. Ogeessa keenyaan haa wal birruun. Eshi nagaa fayyaa. Naguma. Nagaa. Kam? Fayyaadhaan. Jira. Mee daawwattoota keenyaanii wal bariin. Caalaa Toofiq Muummeetiin jaama. Abbaa deemsa misooma babal'ina turizimii waajjira aadaa fi turizimii aanaa guraatti jechuudha. Saniif akkuma beekamu manni Lij Iyyaasuu kun balbala isa tokkoffaa dabrinee balbala isa lammaffaa keessa ol seennee jirra jechuudha. Keessa isaa keessa seenneeti nu daawwachiiftaa amma haa seennu. Iddoon Lij Iyyaasuun ittiin hidhamu kun wanni asitti filatamee fi gaarri mul'ata akkuma beekamu ni qorraasi. Lafti haalli teessuma isaa Haayile Sillaaseen galdiiditti dhalatee jaarsotti guddate waan taateef honyaa gaara mul'ata isa jaamu kana guutumatti bulchaa ture inni ichi bulchaa ture lafa kana waan beekuuf isanii gaafatanii eegas booda magaalaa guraa haala teessuma lafa sanii gamaa gamanaan qarree waan taateef lafa kana bakka tana irratti iddoo jalaa baduu hin dandeenye waan ta'eef asirratti mana kana ijaaruu qabna. Keessaa miliquun hin danda'a. Keessaa miliquun hin danda'a. Asii fi as ta'aniiti eeganii gamaa gamanaan miliquun isaaf hin danda'uu jechuudha. Hallayyaadha qarreedha waan taateef. Kanaaf iddoon kun filatamee lammii biyya Armeeniyaa Amaaliyaa nama jedhamuun diizaayinii mana kanaa ka'ee waggaa 3 keessatti manni kun ijaaramee xumurame. Dallaan isaa kuni akkatti ijaarame jabina isaatii fi maaliif kan akkatti ijaarame qaba mee waa'ee sannuuf kaase. Manni Lij Iyyaasuu kun haalli teessuma isaa lafti kana irratti eegee ijaarame. Kaaroomeetira 5,000 irratti ijaarame. Kaaroomeetira 5,000 irratti ijaarame lafti kun. Laftichi kaaroomeetira 5,000 irratti ijaarame. Manni kun ijaarumsi isaa dhagaan isaa kun as gara rukeessa yookaan gara gabiibaa kanaa dhagaan isaa guurame. Akkamitti guuramee dhufe namni asirraa ka'ee hanga gabiibaatti aanaa Korfaa Calleetti hiriira galee dhagaa akkasitti walitti dabarsaa dhagaan kun asitti galaa ture. Manni kun ijaaramee dhagaan kun guuramee eegee ijaaramee xumurame waggaa 3 booda Lij Iyyaasuun achi gamana dhufe. Mana kana ijaarsa xumuramuudhaaf waggaan tokko isaa hafe Lij Iyyaasuu achi qabanii fichee gara kanatti fidan. Mana Dazaajbaj Goobanaa jedhamuutu qarree kana jala jira. Waggaa tokkoof asitti hidhamee achi boodaan asitti gara mana kanaatti seensisan. Ummatichi akkamitti mana kana ijaarsisanii mootii keessan kan amantii musliimaa isinii babal'isu isinii as fiduu deemna waan ta'eef mana kana ijaaraa jedhaniini ummata akkasitti himnaan ummanni mootii keenya kan amantii akkasii nu babal'isu nu fiduu deeman sababa jiruun ummanni itti bahee mana kana ijaaree jechuudha. Gara mana keessaatti osoo hin seeniin iddoowwan gurguddoon alatti daawwatamuu qaban maaltu jira? Manni kun mana daabbootti hin godhaniif Lij Iyyaasuudha. Kan biddeen itti godhan illee kophaa manni daabbootii fi as gara duubaa jira kan biddeenaati. Inni kun teelegiraama yookaan maganaanyaa jedhama. Asii fi magaalaa Finfinnee qofa jira. Asiittiin isa hordofan Lij Iyyaasuu hordofaa turani. Manni kun yoo? Manni kun mana Lij Iyyaasuun kaartaatti taphatu kan gara gubbaa manni soogiddaa fi killee isa kana gara jalaatiin jira jechuudha. Underground. Underground jira jechuudha. Manni dachii jalaa inni jaamu kun olaasa gara jalaa jira.
Mana kana laayibiraariidha asitti dubbisaa. Kitaabileen adda addaa jechuun asitti fidanii fi asitti dubbisa. Asitti dubbisa. Iyyaasuun bar jireenyaas akka namaatti jiraachaa mirgi isaallee kabajamee fi yeroo adabbiillee adabamaa ture. As mana kana bakka laayibiraariidha kitaabilee adda addaatti dubbisa. Adabbii bakka adabbii saddeena manni jalqabaa laayibiraarii jennee kuni hoo inni lammaffooni. Kana kaartaa keessatti taphata. Kaartaa keessatti taphata. Namootaan abbootiin gibira funaanan yeroo gibira funaanan ni galchan. Iyyaasuun asirra dhaabbatee yeroo asiin isaanitti ol dubbatu manni sun mana marii ture waan taateef asirraa ol dubbatee nama jechuun kaartaa wajjin taphatu. Akka isaan asitti fidaniif. Akka isaan fidaniif. Taayisaa asitti taayetti kaartaa taphataa. Isaanii wajjin. Isaanii wajjin. Kuni mana adabbiiti. Mana adabbii. Mana adabbiiti. Haalli manni kun ittiin ijaarame mana soogiddaa fi killee lukkuurraa ijaarame qorri isaatis baay'ee qorraa. Iyyaasuun akkuma beekamu meetira 2 fi saantimeetira 32 dheerinni isaa. Labbaan isaa immoo dhundhuma 2 akkasitti. Dhundhuma 2 Iyyaasuun gaafa asiin gasseessisanii dhaabbachuudhaaf hin ta'uu fi akkana seena. Akkana seena as eegee dhufe booda harki Iyyaasuu akkuma beekamu meetira 2 fi saantimeetira 32 jenne. Dheerinni isaa oloon jechuu. Akkanatti dhundhuma 2 ga'ame harki isaa asii fi asitti hidhama. Muka kanaa fi utubaa kana irratti hidhama. Gubbaa isaatti dhaabbachuun hin taatu fi akkatti dhaabbata. Ni garafamaa jechuu asitti. Asitti ni garafamaa. Ni garafamaa bakka harki isaa asii fi asitti hidhamee garafama. Asirratti eegi garafanii boodaa'ee gara kanatti as seensisan. Mana kanatti as seensisanii manni itti aanu kun mana inni ciisichaan. Manni immoo mana soogiddaa fi killee lukkuurraa ijaarame qorri baay'ee qorraa saniif ciisichaaf asitti kalloo jibootarraa kan tolfame siree akkasiitu jira. Sireen isii sun asii fi asirratti hidhamtee jirti. Gidaaraa wajjin walitti hidhamtee jirti. Namni kun ol ka'uun hin taatuuf yoo ol ka'e mukkeen isaa jechuun kan mataa muknillee jiraachuu baatullee hin danda'u. Hin danda'u olchuudhaaf akkana ciiseeti akkanatti seenee as keessa ciisaa bula. Mee amma immoo mana hidhaa laallee isa gaafa biitiin hagaa mana kana keessatti jiraatu. Manni kun mana jechuun bilisaan keessatti sossoo'u garuu mana kana keessattuu hogaachitti adabamee achirraa gara natti dhufe hanga mana kana ol seenutti as keessa shanshalataan itti sossoo'a. Shanshalata irratti hidhanii jechuudha. Shanshalata isa kanaan kunoo. Kun sansalata mooraa jechuun dallaa kana keessatti. Dallaa kana keessatti. Mana keessatti achi fi as jidduu sossoo'uu danda'u. Ittiin danda'u. Hidhamee jechuudha. Harka kana lamaan miila lamaan ittiin hidhama. Shanshalanni kun hisaaba midhaan kuntaala 2 kiiloo 200 jechuudha. Wanti maali? Manni kun mana Iyyaasuun bilisummaa isaatiin keessatti ittiin jiraatu. Haalli ijaarsa mana kanaatis lafti isaarra xaawulaadhaan kan ijaarame. Gara gubbaa isaatiis akkasumatti xaawulaadhaan ijaarame. Manni kun baay'ee ol dheeraadha kaan irraa addaa jechuudha. Asitti eega ol seene booda asirra taa'eeti ibiddoo eeffata. Ibiddi asiin boba'a. Asiin boba'a. Ijaarsi isaa kun shakalaadhaan dhagaarraa kan tolfame dhagaa qarameerraa jechuudha. Ibiddi asiin boba'a garuu Iyyaasuudhaaf gara kanaatiin oofu. Namichi asii bobeessuuf sun gabra isaaf qaaxaramee ibidda isaaf bobeessuutu jira. Inni kun as taa'etti asiin ibidda bobeessaa fi Iyyaasuun ibidda asiin ooyeffata. Hanga tokko bilisummaadhaan keessa jiraata. Dhaabbinalleedhaaf hin rakkisu jechuudha manni kun. Manni hidhaa Iyyaasuudhaa kana fakkaata daawwattoota keenya balbala irraa kaasee hanga asitti dhufneeti kan daawwanne qophii simboo keenyaatiin kan daawwanne jechuudha. Mee haala waliigalaa amma
manni kun irra jiruu fi tarii wanti hawwata turizimiiti iddoo seenaati gama fuula duraatti immoo atis akka ogeessa seenaa akka ogeessa daawwachiisaa tokkotti akka nama aadaa fi turizimii sona aadaa tokko daawwachiisu tokkotti mee maaltu eenyurraa eegama tarii kunuunsi eegumsi akkasumatti illee wantummaan suphamuu qabu akka suphaman seenaa isaa eeggatee akka turuuf wanti godhamuu qabu maali? Manni Hidhaa Iyyaasuu kun iddoo hawwata turizimii hambaalee akka jechuun aanaa akka godina tokko hin taane hambaalee biyyittii tun qabdu keessaa isa tokko. Inni kun akka waajjira keenyaatti irratti dalagaa turre kana durina gaafa kabbadaa deessisaa ministeera wanta biiroo aadaa fi turizimii Oromiyaa turetti propoozaala geessine harka keenyaan itti kennine gaafa kakkumsa maroodaa xumurame kanaatu itti aana waan nuunjuu waada nu galee ture akkasitti. Kanaaf manni kun yoo suphame bu'aa biyyattii guutuudhaaf giddugala tuuristii filatamtuu ni ta'a jennee akkasitti abdanna. Qabeenyi tokko kan iddoo kana keessaa badee ni jira. Isa san itti deemneetu akka asitti deebi'amee asitti galu irratti hojjechuu jirra akka waajjira keenyaatti. Amma asuma bakka kana boombaa kana keessa qawwee wajjaa karaa jedhamu asii mul'ata kalli Iyyaasuu yeroo sanitti eegan. Qawween sun gara waajjira poolisii kanatti buutee jirti. Isii sana as deebisuudha waajjira poolisiitti wajjin waliigaltee uumne isaanii wajjin mari'annee irrattis waliigallee jirra asitti akka deebi'u. Kitaabileen lama kalli Iyyaasuu yeroo sana osoo hidhaa jiru barreessee lafa kaa'ee ni jira. Isa sanis odeeffannoo harkannee deebisiisuudhaaf irratti hojjechuu jirra jechuudha. Hanga jettee anis bara 2009 gaafas reediyoodha hojjechaa turre dhufuu kiyyanii yaadadha. Gaafaan dhufuusi gandaan Iyyaasuun ittiin dhiqachaa ture jedhamu tokko adiin tokko mooraa kana keessaa ba'ee mooraa isa alaa balbalarra akka ture niin beeka. Isaan sun hambaalee seenaati. Kan Iyyaasuun dararaa keessaas ta'u seenaa inni keessa dabre jiruuf jireenya inni keessa dabre waan agarsiisaati. Wantoonni bakkatti deebisuu qaban akkumaatti jetteetti bakkatti deebi'anii wantoonni eegumsa barbaadanii fi tarii of eeggannoo barbaadanis itti fayyadaman wal qabatee wantoonni of eeggannoo barbaadan jiraachuu isaanii nutis taajabbii keenyaan ilaallee jirra waan ta'eef qaamni dhimmi ilaalu hambaa seenaa guddaa kana akkaataadhuma hambummaa isaa eeggatuuni akkaataa dhalootaaf dabruu danda'uunii fi seenaa isaa eeggatee turmaata isaallee dirqama umriitti hin daballu garuu turmaata isaa akka dabalu gochuun ni danda'ama waan ta'eef qaamni dhimmi ilaallatu gahee gamasaa haa bahatu jenna. Ulfaadhu turtii keetiif. Eshi galatooma isiniin jaanilleen. Daawwannaan simboo keenyaatiin gara mana hidhaa Iyyaasuutti deemnee taasifne kana fakkaata. Anis turtii kiyya kanin simboo irraatiif je'e iddoodhuma Iyyaasuun gaafa biitii nagaa gaafa ibidda ifatu amma ana bilallee ibiddi jiraachuu baatu ibidda faana taa'ee yaadaanii gama kootiin xumureen jira. Zaman kun misgaanaan ture.